Dhibama kana keessaatti ilaallama. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota, iddoo tana addaan dhiboynee arraa barnoota keenya fayyaa arra deebine. Obboleeyyan keenya kabajamtoota, barnoonni keenya fayyaadha arra barnoota dhukkuba amma deemu jiru kanaati. Isaa fi dhukkuba adda addaa ka isa fakkaatu, ka yeroo dheertuu dabraa turee fi akkasuma ka haara yoomu, dhukkuba amma deemaa jiru ka addunyaa rifachiisee aalamni kaan namni meeqaatam shukkaa jiru, akkasuma namni barnoota meeqaatam, akkasuma namni masaajinni ani uummanni gaagaa hundi gartee gaa manneen ibaadaa hundi gartee onaadhaa jiru, kan namni itti wal gaafachuu dadhabaadhaa jiru, itti wal ziyaaruu itti gartee gaa rakkinni meeqa isarraa jecha gartee gaa deemaa jiru kana, kan namni kaan itti rifatee jiru, dhukkuba amma deemaa jiru kuni gartee akka gartee addunyaan beektutti vaayirus koronaa kan jedhaniin kana, dhukkuba akka waliigalaatti wabaa jedhamu. Wabaa jechuun dhukkuba dafee addunyaarra wal gahu, ka haara hin ta'in, amma duraas dabraa ture nama jiru, kanuma haara yoomu bara dheeraa dhukkubni kanaa hedduun dabraa ture ka jiru, amma yeroo tanaaf kan akkaan addunyaan irraa iyyaadhaa jirtu. Isaa fi dhukkuba kana fakkaatu, dhukkuba gartee akkasumatti hedduu aalama keessa faca'ee hoggayyuu namni irraa rifataadhaa jiru, dhukkuba vaayirus koronaa ka jedhamu, ka COVID ka jedhaniin kana, ka biyya Chaayinaa keessatti yeroo ammaa tanaaf argamee achirraa addunyaatti hedduu faca'ee wal gayaa jiru. Kana duraas bara dheeraa dura dabraatuma ka jiru, numa haara yoome malee haarayaa miti. Kanaaf dhukkuba akkanaa kana, virusaata takkaahuu dhukkuba akkanaa, dhukkuba wabaa jedhamu, akka walii galaatti xaa'uunis hima jedhamu, wabaa jechuun maqaa hedduu gartee gaa isa cufa walitti qabatu, dhukkuba dafee faca'u addunyaa irratti biyya tanarraa taanitti biyya tanarraa taanitti ka darbu, nama ka qabu, hayawaana adda addaa hunda ka qabu, dhukkuba kana mee isa kana akkamitti, dhukkuba kana haala akkamitti irraa tikfamanii, namni qabamoo haala akkamiin yaalamaa, namni odoon hin qabneen durattis akkamitti namni gartee gaarraa tiifamaa kana, gama lamatti akka gartee gaa hubannuuf. Dhukkubni kun dhukkuba haarayaa miti jechuu beeka, atuma ni haaromfame malee, gartee mustajaddii jedhanii malee jadiid jechuudha miti, dhukkuba haaraya gartee haaromfamaa jiru jechuudha. Amma duras maqaa adda addaatiin kanuma dabraadhaa ture. Haa ta'u, dhukkuba akkanaa kana namni haala akkamiini namni inni hin qabin irraa if eegaa, ka qabamelleen haala akkamiini yaalamaa, kuni gama lamatti ka laalamuuf. Tokko, gama shari'aa islaamaa keessatti dhukkubni wabaa jedhanii, wabaa jechuun dhukkuba waliigalaa ka dafee addunyaarra fiigee akka kunoo ibsisaa maddaan cufasisaa nuu dhufaa jirutti, dhukkuba wabaa jedhamu yookiin faylusa adda addaa, dhukkuba adda addaa akkanatti dafee nama meeqaa ta'u lafarraa galchaa jiru kana gama shari'aa islaamaa keessatti amantii islaamaa keessatti akkamitti ilmi namaa irraa tiifama. Tokko karaa kanaan, karaa lamadaa karaa biraatiin gara ogummaa fayyaadhaatti xibbii keessatti barnoota fayyaa keessatti haala akkamiin irraa namni iftiisaa waan ja'amurraa gabaabinaan wahuma lamaan kana waan irraa dheeressinuu miti. Hedduu ulamaan islaamaa ibsanii akkasuma sanii achitti yani munazzamaa alamaa jedhanii uummanni addunyaarra jiru cufti gartee akka itti irraatifamu bifa isaa hunda ibsaa jiranii kanuma namoonni dhaga'u san haaraya waan hin dhageenyis dhaga'umaaf teessan insha Allahu ta'ala. Maaliif gama amantii islaamaati yoo jenne ulamaan islaamaa ulamaan gurguddoon hundi nama meeqaatamiitti dabarsaadhaa jira. Akkamitti irratifamanii ibsamee jira shari'aa teenya keessatti. Kana dhukkuba kana barreeffamee jira sila addunyaa irrattis gartee barreeffamee amma duraas akkasuma maqaa adda addaatiin haa dabru barreeffamee jira. Kana gartee irra dhukkubni kun akkamii waan akkamii jechuu odoon hin ta'iniin duratti mee gama amantii islaamaatii fi gama fayyaadhaatii akkamitti dhukkuba kanarraa eegata namni akkamitti irraa iftiisuu qaba oguudha jenne kana ka dhaga'e namuutu dhaga'ee jira immoo waan hin dhagahinis gama fayyaatiin akka gaariitti isin dhageessisuu jiraanna. Maaliin namni itti fayyadamee irraa iftiisuudhaan wajjin maalitti fayyadamuu qabaa waan akkanaa kuni dhukkubni wabaa jedhamu yookiin dhukkubni waliigalaan dafee namatti dabru ka hayawaan adda addaatti dabru kun ka dafee biyya taan irraa taani kutu kana barnoota fayyaa keessatti maaliif dhukkuba inni jalqaba duraa dhukkuba ta'uunsaa dhukkuba rabbiin ummata maan durattis gartee gaa dhukkuba adda addaa yani badii isaanii hundaaf azaaba adda addaa rabbiin itti buusaatuma yani jiraa saniin booda immoo dhukkubni kun dafee faca'ee addunyaarra wal gahuudhaan wajjin mee shari'aan islaamaattis akkamitti irraa gartee gaa dhukkuba kanarraa eeggataa jirti gabaabinaan kana gartee gaa dheeressutti najamu kaan gara fayyaadhaati yooni kutaa tokkichaa kana keessatti waliin gahuun nu ijaabe hamma hijjaa hurraa dubbannaa akka namni gartee akka gaariitti namni muslima ta'e tokko waa lamarraa fayyadame gama amantii islaamaattis akkatti irraa fayyadame gama gartee gaa barnoota fayyaa keessatti tibbii keessatti akka namni irraa fayyadamu kana akka gaarii qaama qalbiidhaan namni akka gaariitti olii gadarba warri waa beeku kanuma addunyaanis akkanatti ibsaa jirtu harka dhiqadhaa walin ziyaarinaa ja'anii kan namni gartee gaa walitti nattifatinaa ja'anii walitti hin qabaminaa kun tika dhugaadha irraa iftiisuu jedhama amantiin teenyaas akkasumatti itti nu ajajji duraanuu gartee qulqulleeffama yoo jenne amantii teenya keessatti ilmi namaa qulqulloomina fi hedduu nagaafaa yookiin qulqulloomina fi waan amantiin teenyatti nu ajajju irraa kana kanaan wajjin waan hamtuu rabbiin nurratti haraam godhe bineensa adda addaa kan gartee kabaa'ita rabbiin jedhee dubbate kan hunda ilmi namaa nyaatee dhukkubni kun akka gartee haakima gurguddaan irraa dubbatanitti akkamma addunyaattis barnoota ammayyaa hundaan kan irraa dubbatan dhukkubni kuni duraan nama keessaa hin jiru jedhanii hamma dubbatanitti maaliif hayawaana adda addaa bineensa adda addaa kanarraa yoo warroon kana nyaatu waan adda addaa amma duraas influenza alkhanaziir jedhanii dhukkubni gartee gaa'anii gara karkarootti ittifamu sun kanumaan akka diifafaa dhukkubni adda addaa meeqaatamuwaatu dabraa ture fayruusa jechuun dhukkuba akkanaa kana cufaa'u. Kanaaf kanarraa wanni jennu wanni akka gaariitti walii ibsinu tokko jarjartanii maa bakkuma san nun geessine kajuuf nama meeqaatami olii gadarraa warra dubbisaa jiru maaliif namni waan namni tokko waa dubbateedha barnoota fayyaa keessatti akka amantii islaamatti irraa dubbachuu danda'amu kaan ammoo barnoota gama fayyaadhaati nama beekumsa qabu barnoota fayyaa akka namni beeku barbaadu addunyaa ammaa kana duraanis warra beekumsa qabu barnoota fayyaa kana akka gaarii beekuutti dhukkuba kanaa irra dubbataadhaa jira akkuma amantiin islaamaa irraa ibsitutti. Kanaaf kun dhukkubni gartee gaa feerus koronaa ka jedhaniin kuni ka gartee gaa saajii jedhanii meeshaa gartee guddisanii ilaalanii waan silaa guddisan meeshaa guddisanii ilaalan sanii ilaalanii wanni kun waan akka taajaa tokko waliin mataa irra kaatuu sanii jedhanii ilaalanii Hedduu mul'atuu dhabee waama xiqqishoo tanaan Rabbiin addunyaa akka gaarii sodaachisee jira. Kana bira kutee arra namni naasuutu nama fixaa jira. Akka gariin ulamaa'iidha warra yeroo teenyaa kana dubbatanii garii namaa wahmii fixu jira waan biraatii miti. Wahmi jechuun rifateetuma akkanuma sodaate ilmi namaa kanumaatu mee akkam taana jee laa imaana qabaachuu qaba. Wanni tokko namni yaani qadaa fi qadarattis jalqaba dura amanuu qaba. Akkuma nabiin nu hime alayhi salaatu wassalaami akkasuma quraana keessatti jira. Wanni takka tan duraan Rabbiin si tuqxi jechuu dabarse si bira hin kottu. Tan duraan Rabbiin gartee sin tuqxu jee sin tuqxu. Ilmi namaa ani qadaa fi qadaras itti amanuu qaba. Akkanaan wajjin wanni takka eegama qabdi wal'aansa qaba jechuu beeku. Dhukkuba eega dhukkuba taate nabiin akki jiru alayhi salaatu wassalaam likulli daa'in dawaa jedha. Gadi nama dhukkubattu beeku. Siif dhufaa jira akka dhukkuba inni ta'e. Zaahiraanuu dhukkuba jedhanii irraa isi beekaadha nama kuta dhukkubni kuni ammas jedhanii yaani qoricha adda addaa namaa kennan jirani lilmi adda addaa nama diraan jirani nama gubbaarra dhaabbatanii. Kanaaf dhukkubni cuftii huu gartee gaa qoricha qaba. Ma anzala Allahu min da'in illaa wa anzala lahu shifaa'an. Akka hadiisa Bukhaarii Muslim keessa jiru Rabbiin dhukkuba buusee dawaa isaa buusu malee hin taane. Dhukkuba akkanaa fayrus akkan nama dabru kana. Kanaas tokko ilmi namaa Rabbii sirraa kadhate yaa Rabbi nurraa dhaabi je'ee balaan tokko hoggaadha dhufte. Kana bira kutee ammas eegama shari'aadhaatis akkatti gartee shari'aan islaamaatti deemaa jettutti deemee kana bira kutee gama fayyaatiinis yaalamuu qaba jechuudha. Kanaaf jalqaba duraatti mallattoon isaa akkuma namuu dhagayaa jiru dhukkuba gartee nama qufaasisu akkuma diifafaatti laydaa kan namatti fidu otoo hin jiru hafuura nama kutu kanaa wajji gasfaa ifaa jedhanii nama hollachiisee waan biraatis nama godhu haa ta'u irra guddaan namni inni gartee gaa dhugu ijoollee xixiqqishoodhaa fi nama duraan dhukkuba qabu takkaa nama gurguddaa faa jedhanii haakima nama dubbatan duratti maal jechaa turanii wanta kan dhagahin kana qofaa miti fedhusa kana qofaa miti waan kana fakkaatu akka akka waliigalaatti beekuu qabna jechuudha bara barachuu qabna. Kanaaf jalqaba duraatti dhukkubni kun kana taate isaa fi dhukkubni gartee influenza jedhanii akka diifafaa hamma dura dabre sunis ka bara meeqa bara ani dabre keessatti bara ture keessatti nama meeqaatu lafarraa galchaadhaa biyya adda addaa keessatti ture kan Rabbiin hochiisee maas kunis numa dhufe maqaa adda addaatiin ka gartee gaa kunis akkuma saniiti wal fakkaata. Kanaaf harka fi namni gartee gaa akka itti waliif eegu akka barnoonni barnoota ammayyaa kana hundaan namni gartee akka namatti hin kunne harka fi dhiqachuu qabaa qaceellotti immoo amma jedhanii akka namni gartee waan akkasii godhachuu qabaa. Kana qofaa miti namni gartee akka gaarii mana fi keessattis bakka deemutti illee guddoo nama mucaa qaba gartee gaa'uu isaanii beekamu gartee bakka walgayaa namoota akka ulamaa islaamaa guddoon ulamaa islaamaa هيئة كبار العلماء akkuma ibsa baasan sanis yeroo hin jiraatte irraa dubbifnaa ulamaa gurguddoo suudiidha ulamaa warra sunnaadha ijootii addunyaadha. Kanaaf namni gartee gaa fi eeggatee nadaafaa fi eeggatee amma amma akkana kan hundaan akkuma ibsiisutti kana malee wanni biraatti godhatamuu jirti. Wanni biraa namni akkamittiin if eega dhukkubni kun dhukkuba akkamii yoo jennu taate jalqaba duraatti akkamitti irraa if eegan obbola jiru. نبينا كيجو عليه الصلاة والسلام حديث بخاري مسلم حديث عبد الرحمن المعوفي أكنت سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إرجما ربي إذا سمعتم به نبينا كنجا وقال ليس خلق سنتاتا تعون بالي تعون جتشم مالي وباء جتشم مالي كريلا جتشم مالي نمني غرين تعون وبيجا كريلا مقفسي لا ولا ددات إسان تكتمو مقام ولقبو وباء جتشو لاتو إسان كنجا ولقبا Kanaaf hola kana hoggaadha gartee dhukkuba san kan dhageessan taate taa'uun baanee bi'ardiin dachii takka biyya takkatti argame fayrusni kammaa kun kakka koronaadha kana falaa taqdamu alayhi achi biyya san itran dhaqinaa laa isin la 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 achi dhaqinaa la وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منها. البخاري مسلم يوم كغرتي قا إسن جرتن اتخلقكم قارقا متاتي لا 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 كولي قالت ليستني الرم بهنا لا ولا نبينا التنجي عليه الصلاة والسلام حديث ابن خيست حديث مسلم حديث بخاري مسلم حديث أسامة المزيدي رضي الله عنهما الطاعون طاعون تجمعه Hogguu jedhanii فإذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه. حديث كما كريم ريكم تناسني yoo biyya takkatti argame jechuu qabeeytan taate biyya san isarra dhaqinaadha. Ergamaan Rabbii kana alayhi salaatu wassalaam. Xaa'uun jechuun maali hogguu jedhan ulamaa'iin islaamaa hoggaadha irraa dubbata. Mee haa xiqqishoo dhageeffannu. Fayruusa akkamii dhukkuba akkamii hoggaadha jedhan. Walii galaan xaa'uun jechuun maalii hoggaadha jedhan. Dhukkuba tokko ka gartee akka finniisaatti qaama namaatiin babahee dadachaa garaatii fi bobaadhaa fi bakka adda addaatiin qaama namaa bakka adda addaatiin bahu. Kana takka ammoo huwa kullu maradin aamin. Dhukkuba hamaa hedduu dafee ka wal ge'u ka gartee dafee yaani bakka meeqaatamitti gartee gaa namatti argamu tokko. Kanaaf asirratti imma wali takka ta beekuu qabnu maas hadiisa kana keessatti odoon taa'uunii fi kana ibsuu fi kanatti yookiin wabaa waan jedhamu fayruusa adda addaa akkanaa kan hunda ibsutti seeniin hin duratti nabiin alayhi salaatu wassalaami oggaadha dubbatu. Biyya takkatti dhukkubni tokko oggaadha argame irraan bahinaadha dheessitaniiti jedhe. Firaaran minhuti. Isarraa dheessuudhaaf jecha wafullee jiljanii warra beeku biratti. Jecha jedhan irraa dheessuudhaaf isarraa baqattaniin bahinaadha. Asirraa maal fudhanna ogguu jedhan. Ulamaan islaamaa walii gala himan. Dhukkubni tokko biyya takkatti oggaadha kan argamu taate nabiin alayhi salaatu wassalaami irraan bahina irraa dheessitanii oggaadha jee yoo dheessuu tahuu baatte asittis wanni takka tan hedduun namaa ibsaan jirre dheessuudhaaf yoo tahuu baate namni biyya takka tan dhukkubnitti argame daldala fa'a jecha yoo waa bitatuudhaaf haajaa fiitiif kan dhaqu taate haajaa isaa san fixate irraa galuu qaba. Maaliif hadiisni kun hin qabatu jecha. Akka kana tanaafuu Nawawiin akkana jedha rahimahullahu ta'ala. Wattafaquu walii galanii jiranii ulamaan islaamaa alaa jawaazi alkhuruuji kitaaba isaa ka muslimiin ibse keessatti. Alaa jawaazi alkhuruuji bishuglin wa garadin gayri firaari. Haajaa fi dhimma fiitiif namni bahee deebi'uu ni danda'a. Karraa dheessuudhaaf jechan ta'e walii galaanii. Maali qajeelfamni kanaa jennaan wadaliiluhu sariihul ahaadiisi kana qajeelfama hadiisawwan dhufteeti kanuma gartee firaaran minhu firaaran minhu irraa dheessitan irraan bahinaadha. Kanaaf ee namni gartee gaa biyya gartee amma dhukkubni gaa amma addunyaa wal gahee biyya takka keessa jiru dhimma isaa eega fixate biyya dhukkubaa san keessa yoo jiraate bahuudha qaba ni danda'a galuu ni qaba. Wanni irraa dhorku akka isa hin jiru. Tanaaf Ibnu Abdulbarri bakka tanattis akkana jedha kitaaba isaa Tamhiid keessatti madisti isaa beekamtuudha. Akkana jedha. وفي ذلك إباحة الخروج ذلك الوقت yeroo san keessatti yeroo dhukkubni argame san keessatti irraa bahuu keessatti waan namaa geessisu takkaatu jira من موضع الطاعون للسفر المعتاد namni martuudhaaf yoo dhaqee bakka gartee fayruusni yoo dhukkubni hamaa akkanaa kun itti argame martuudhaa eega deeme irraa bahuu qaba إذا لم يفسد الفرار من الطاعون yoo gartee baqatee irraa bahe taa'ee taate dheessuudhaaf waan ta'eef galasii warri dhaqanii irraa bahuu ni danda'e. Sunis beekuu qabna. Kanaafuu nabiin alayhi salaatu wassalaami kunoo namni tokko tokko gama shari'aadhaatti kan jiru akka kana. Biyya dhukkubnitti argame tokko biyya dhukkubnitti argame namni irraayis bahuu hin qabu dheessuudhaaf. Yoo dheessuuf ta'uu baatee namni daldalaaf dhaqee haajaa fiitiif dhaqee haajaa fi guutamteef irraa bahuu ni danda'a. Akka kana jedhe. Kanaaf ulamaa'iin islaamaa oggaadha gartee egaa mee xaa'uun bal'iseetii waliirraa dubbachuu jiraadha. Kanaaf الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى عالم الإسلام كده وقال دبته طاعون كنرى وقال أهم أكفنا ما لإني جنان والطاعون وباء فتاك شرير هذا خيزة طاعون جتون ركبة نمغة تتكو جتون برخنا مجتون جتون مال والعياذ بالله رب الرحمن قنفنا جئت إسا إبسي ولم تكاو في النيسة تكاو أنا كنا نمان باس هدون تعاون وجودان كنا namni gariin garaa nama yaasu garaa nama yaasu si haa bartaa'uun jennaan. Laa inni cuftinuu wabaa maqaajuu wali qabu dhukkuba hamaa jechuun. Sani malee taa'uun jechuun takkaa'uu gartee gaa Wanni inni nama godhu finniisa waan adda addaa kana bakka adda addaatiin nama baase, keessumaa akka gara qalbitti ol dhiyaatu akkas gara gudeedaa gara kanaa kanaan. Kanaafuu maal jechuu, kunoo magaalaa dubbatu akkana jedhama. Maali jennaan, waqiila inna xaa'uuna, bakka tana dhageeffadhu. Xaa'uun jechuun irra waa sadii saddahaa bar. Mee bakkuma gartee irraa booda gartee maaliin irraa if eeganii namni gadi dafii chittichi fiigi warra ji'u jira bara achumatti chittichi fiigi. Mee dura gama shari'aa islaamaati kuma kunoo nabii waa lama nuuni hin dhaqinaasi irraa isin beeynaadha yoo isin dhufu dheessitaniiti. Kanaaf asirratti waan je'amu gama fayyaadhaati asirraa maal fudhannaa? Ibn Qayyim kan xibba nabawii keessa waan dubbateen isiniif ba'a. Duuba Sheekh Ibn Uthaymiin akki jiru, xaa'uun jechuun maali hogguu jenne, waqiila inna xaa'uuna ismun likulli wabaa'in aammin, cufa dhukkuba hamaa gartee ka dafee wal dhukkuba hedduu qabatuuti, dafee ka qaama namaatti dabrumu, yantashiru bisur'atin ja, dafee ka dachiirra wal gahu jechuudha. Asuma kunoo Chaayina dhaganii amma duruu biyya adda addaa waliin gahe. Amma biyya nuti keessa jiru ta Kanaadaa tanarra amma reefu manni barnootaa hundi nutti bilbilan olii gadirraa kalaas dhaabamee jira. Manni barnootaa bakki namni itti baratu cuftisii dhaabamee jira amma amma reefuun tana olii gadirra. Mee ka akkam yantashiru bisur'atin, dafee ka addunyaarra wal gayu ka akkami jenna, kalkuleeraa wagayrihaa je, garaa nama yaasuus kanuma keessa jira. Dhukkubni biraa wagayrihaa jechuun dhukkubni amma deemu jiru kunis kanuma. Maal jechuu, wabaa'uun ammu yantashiru bisur'atin, la la la, dhukkuba hamaa addunyaarra dafee wal gahu kunoo akka kana jechuu xaa'uun jechuun. Wahaadha aqrabu, kanaatu gargartee maal waan finniisa qofaa fi kanaan nama bahu kana qofaa miti. Xaa'uun jechuun maanuu dhukkuba hamaa, feeruusa hamaa gagartee gaa addunyaarra dafee wal gahu. Wanni dubbannu takka illee madda siidhaatiin malee numan dubbannu. Gaama fayyaa ogguudha seennes akka gaaritti arguu jiraatta. Kanaaf dhukkubni kuni kanaa hay irraa bahuunoo biyya takka tan dhukkubni itti argame sanirraa gartee gaa nabiin irraan bahinaa jee akkanuma jetteen isin irraa dheessuudhaaf deemi nabiin. Kuno Sheekh Ibn Uthaymiin akkana jedha. Amma alkhuruuju, amma khuruuju linsaani minha, biyya dhukkubni itti argame sanirraa, dhukkubni hamaan akkanaa feerusni kanatti argamerraa bahuun namni, laa firaaran minhu, karraa dheessuudhaaf hin taane. Maaliif duuba? Walaakin li'annahu ataa ilaa haadha albaladi lihaajatin, biyya san wanni dhaqeef dhimma isaa bahuudhaaf, daldalaaf dhaqe, waan adda addaatiif dhaqe duraan, haajaaf dhaqe. Thumma inqadat haajatuhu, haajaan isaa kadhumteef, wa araada an yarji'a ilaa baladii, biyya isaatti deebi'uu yoo ka fedhu taate, falaa baas, kun dhorkaan hin jirtu, deemuu qaba. Kunoo akka kana jedha. Ammas kitaaba sharii mumti keessatti akkana jedha shayni hoggaana ibsu. Amma idaa kaana linsaanu, ammoo namni hoggaanati, ataa ilaa haadha albaladi, gara biyya dhukkubni keessatti argamee kana ka dhufe hoggaana ta'e, fakkiidhaaf amma Chaayinaa gaafa dura jalqaba dura, amma amma yeroo tana gartee gaa bakkirraa gartee gaa dura addunyaarra wal gahaa jiru, amma yeroo tanaaf achi achi yoo dhaqe biyya san, ligaradin ooli ziyyaaratiin jedha, dhimmuma takkaa jecha dhaqee, takkaa daldalataaf yoo dhaqee, wantahat haajaan isaa sun yoo dhumtee fi wa araada an yarji'a, deebi'uu yoo fedhe, ilaa baladihi, gara biyya isaatti, falaa naquulu, jennuun nama saniin, haadaa haraamun aleyk, biyya tanaan deemin moo Chaayinaadhaan dhukkubaan ganda balleessuu deemta, hin bahin hin jennuun, sirratti haraami hin jennu. Maal jennaani? Bal naquulu, ni jennaani, laka an tadhaba, boo deemuu dandeessaati, deemi. Kanaaf asirraa wanni fudhannu maali hoggaadha jenne, asirraa hadiisa kanarraa, hadiisa nabiin nuyi alayhi salaatu wassalaam, hadiisa Bukaarii Muslim kana, tokkoffaa duraati biyya takka ta dhukkubni itti argame irra hin dhaqinaa jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Maaliif isin qaba jechuudha. Kunoo ibsa akka gaarii dhufa. Ammas dheessitanii irraa isin bahinaadha. Eessatti irraa deema? Rabbiin achitti argamsiise bakka taanittis duuti garatti jalaa baatu hin qabdu yoo ka gartee Rabbiin waan kana sitti murteessu taate. Kanaaf irraa dheessuudhaaf jecha irraa isin bahinaadha. Yoo dheessuuf ta'uu baate, haajaa ta'e taate, deemi, lakkii bar hadiisni kun nan qabatu jettee Galuu ni dandeessa yoo ganti si baqatuu baate egaa. Amma nama nama baqatan fagarree abbaan ulaa irraa banuu dhabe. Yaa abbaan ulaa irraa banuu dhabee manachiisa mana san seeni. Maaliif kun amma hin nyaannu abbaan isaa dhugaadha mana san seeni jechitti eeguunis shari'aadha amma tunillee. Ilma kiyya achii dhuftee miti manuma san seeni achitti gartee gaa waan nyaataa si goona akkana akkana achuma jiraadhu hamma gartee gaa nageenyi kee gartee gaa hubatamee gama fayyaatiis qoratamee ilaalamee laa qulqullii ta'anitti achi jiraadhu takka hanga qilleensummaan biyya irraa dhuftee sun ofirraa kututti hamma tokko sa'a 24 taatuus fa'a si galee akka kuni mana akkasii keessa nama kaayunis kun alhijri sahii jedhanii nam tun shari'aatu itti ajaje. Maaliif namni namarraa fagaatanii bakka takka nama dhukkubni gartee gaa wal nama hin geenye irraa eeggachuun kuni hadiisa sahiha meeqaatamni kuni waan islaama kanarraa yeroo jennu yeroo kana fudhatee haala kanaan hojjechuu qaba. Duuba asirratti wanni jiru wanni isin yaadachiisu asirra wanni jiran immoo ittisuu jennu tokko kana maaliif achitti dhaqanii biyya dhukkubatan dhaqanii egaa gartee biyya sanitti dhukkubni kana argame jechuu harkanii hin dhaqan irraa dheessanii illee baanii yoo san ta'uu baate immoo maal ta'uu qaba yoo jenne galuu ni danda'a jenne namni kunoo asirratti hadiisa kanarratti ibsa bareedaa ajaa'ibaa kunoo haa dhageeffannu odoon gartee gaa waa cufatichi hin deebineen duratti. Kana Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala alimni islaamaa kitaaba isaa fayyaa keessatti waggaadha himu kana jaabara hadiisa kanarratti waa shan akka walii galaatti dubbate. Hadiisa nabiin alayhi salaatu wassalaam biyya dhukkubaa san hin dhaqina keessallee dheessitanii bahinaa jeesan asirratti kunoo akkana ja'a dhageeffadha. Maali kuni iftisuu gama shari'aadhaa ka jennu sani ka gama fayyaadhaa biraatiin itti dhufaa jira akka xibbiidhattis akka kana jechuun maal dalagachuu qabaa namni mee bakkuma sani hajuu hangan qabuumi dura eega rabbitti amannee namni gartee gaa muslimaa tokko wani jechuu qabu tokko iftisuu kanaan wajjin maali harka fi eeggachuu waan hunda namaa bakka wal gayaatan hundarraa waan adda addaa bakka adda addaarraa eeggachumaa wajjin kana malees tokko odoon hin irraanfannillee du'aa adda addaa tan nabiin nu himee jira alayhi salaatu wassalaam dhukkuba gurguddaa akkanaa hundarraa ka eeggataniin. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. حديث سيء خنا خيستي دعاء حديث سيء خيست دفتي خنا نمي يوجي إس اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. جئنا من خلان كلتو كنا ما كلا كلا يا يرو في الاتخلتون خنيس وان المنا ما في الإيجوك أو تشريعات خيست أفتي جتشون أبر ومن سيء الأسقام جتشون خمان دكوبا إيه دكوبا قرت خمسة دوخ سرطان جان فيروس هما الدنيا الرأي تخلاص كسب كبت دعاء الدجرة خلونا ما أبكيها خني جمع خلانس كنا كبته المنا ما دوبا من قيمة كيجو كتابة سا كتابة فيا خيست بالنبوي خيست أكيجو إيه كتابة خنا خيست جرت فلسن يعني صدمي لما تكنا جابر. وفي المني من الدخول إلى الأرض التي قد وقع بها عدة حكم. أركو إرجما ربي خيستي بيجبلان الترجم تفيروسني حمانا كنا ركبني حمانا كنا إيه خنا مال فرقات شتيو خبني أداهم دخيفين بينهم تدي ابن خنا إيه خنا لكن أجينا بين الرار أركو خيستي إيه برنوت أدا أدا كيس جرا حكمة أدا أدا تكو خضرا ما لجنان أحدها خضرا مو تجنب الأسباب المؤذية والبعد منها والندرة وأن ما دبي تكر رافقاته إيه قبل أنا تترجم تكو بكنا فيروس كنا تترجم جان قلوا لا شري أنتين افتيسا جتشونك خلطو إيه ما لجنان تجنب فقاته قبا ما نرى الأسباب المؤذية وأن ما دبي تكو بلانسو تشتنا الروا فقالوا سيتايرة أرقمتمي والبعد منها الرافقات قبا تك بكا قرتي ركنتنا ما قوتك قرانا من فقاتشو قبا كوني خنا إني لمدى هو جنان الثاني خلمدى الأخذ بالعافية التي هي مادة المعاش والمعاد المنا ما وني لما وجه لما فا حديثة عن كيسة ونجرو نجايا في خلا إجتو جت الأخذ بالعافية جتو نجايا في إجتو جت نجايا قلت خلا إسيسي تمد الجروءات تبودا لنا ما تعرف سنة من قرتي فيا وانا كان جبدو تاتين Fayyaa fi tiifatu kun irraa fagaatumaa jennee miti, huccuttiin bar fayyuma tiifatu keessa jira. Kana inni sadaffaadhaa maali jennaan, gaqqabnee haalaan nu bakka dhukkubni kun gariin namaa qilleensaan hin faca'u, maariyyoon hin faca'u, harkuma wal tuquu qofa se'a. La, akkasanii miti. Shurufkaa walitti waan adda addaatiin walitti dhihaatuma kanaan wali gohanamaa kanaan wali dhamaa nama addaan fagaadha. Bakka adda addaa keessattuu jedhanii tagartee jummaa fi jamaadhaatis miliyoo yeroon jiraatte ibsa ulamaan islaamaa gurguddoo baaftu kana irraa isinii dubbifna mataa keenya irraa. Kanaaf inni sadaffaadha kunoo laala akka jumladha. Maaliif nabiin achi hin dhaqinaa ja'a jennaan, allaa yastanshiquu, akka namni funyaanitti fudhannee fi funyaan fi ol hin nannayne, alhawaa alladhii qad afina wa fasada fayamraduuna, qilleensa jijjiirame kana la kana qilleensa sana akka dhaqanii san akka funyaan fitti hin guurreefi. Edaa nama seena funyaaniinis harka qofa seena namni. Qara namni warra miilaa wal ziyaaru jiru jira, warra miilaan hanjamaa godhee wal dhiitu jiru jira. Kanaaf ilmi namaa wanni waan laafuumi waan laafaa miti. Allaa yastanshiquu, akka funyaanitti of hin guurreefi, alhawaa alladhii qad afina. La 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 la, Ibn Qayyim tibba nabawi keessatti kana jedha. La la la, duuba maal keessatti jennaan, qilleensa jijjiirame san dhukkuba kanan faalame kana akka funyaanitti guuranii. Jira kana inni afuraffaadha. Kanarra asitti wanni jennuuf maali? Edaanuu hawaan yookiin qilleensi ni jijjiirama. Kun akkuma Ibn Qayyim kana walii bal'inaan fayyaa keessatti xibbii biraa keessatti gartee gaa ogeeyyonni fayyaadha dureeleen yani atibbaa'a dubbatan waliin irraa dubbachuu jiraata insha Allahu ta'ala, faayidaa namni itti fayyadamuu qabu irratti. Kana tokko ka duraati ka shari'aadhatti kanaas kunu dhageeffadha. Inni afuraffaadha dhageeffadha. الرابع ألا يجاوروا المرضى، achi dhaqanii ollaa dhukkubsataadha akka hin taaneef, الذين قد مرضوا بذلك، warra dhukkuba saniin qabame. Yoo waa dubbate ilmi namaa gara fayyaa irraa taatu akka fayyaadha dubbachuu, gama diin islaamaa irraa taatu maddaa wajji lafaa ka'ee kanumatti waan akka dubbachuudha miti. Laal laal laal, maaliif jennaan, dhukkubsatoo sanitti wajjin hin jiraanne, ollaa isaanii dhayxee feetuchi mana kireeffattee faa teessa, kun asii kufa, kun asii maarriyyo diifaa faami beekadhu gaa bakka balaan itti argamte tana jenne. Amma yeroo tana namni diifa irraa sodaatee jira, diifama akka kufa kana laa diifafa irraa rifattaniif hin sodaachisina. Kana kuni gara booda dhufaa jiraawi. قد مرضوا بذلك، warra dhukkuba saniin dhukkubsate, feeruusa koronaa kanaan ka qabame imma qabaraas hin fakkaatti. فيحصل لهم، orma kanatti akka hin argamnee fi بمجاورتهم، dhukkubsatoota sanii wajjin achi jiraatanii، من جنس أمراضهم، dhukkubni akka isaan qabee isaanittis akka hin dabrineef jechuudha. La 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 la. Kanaaf shari'aa islaamaa keessatti tokko ilmi namaa kunoo eeggaminsi shari'aadhaa dhukkubsataa walitti hin makaminaa wanni jedhaniif kunoo akka kana hadiisa keessa wanni dhufeef kunoo akka kana jedha. Inni shanaffaadhaa hoggaara dubbatu. الخامس فشنفالا حمية النفوس، lubbuulee namaa eegu maalirra? La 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 la, عن الطيرة والعدوى, hooddannaarra, والعدوى, dhukkubni na dabre jechuu sodaatuu namaarra. Kana lubbuma namaatu eeguu jechuu. Achi dhaynaa nama kaateef hin dhaqina eega nabiin عليه الصلاة والسلام. خلاص, namni yoo achi dhaqe dhiiroo nakkutee nakkutee jeeti kanarraa lubbuu fi tiksu hooddannaa. Maaliif kuni maal nama agarsiisa jechuudha bara. Duuba فإنها je lubbuun namaa تتأثر, ni asxoyti. Maaliini jennaani, بهما je waa lamaan kana, na dabre moo na dabre moo jee otoo nama sodaatu namni kana bira kutee خلاص na kute odoo nama ji'uutu kuni lubbuu namatti as xeessitiyya. طيرة fi عدوى jedhanii lalla kute oguu takkaa na kutuun oolu kana kanarraa if eeguudhaa. فإن الطيرة على من تطير بها, hoddannaan nama hoddatetti taati. Akkam niin qabame yoo jee sanuma Afaan keessanii nuun jiinaa nagaa qabnaa malee. La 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 la. Ani qabame, ani sodaadhe. La. Kanaaf akka gariin ulamaa'ii baananii. Akka gariin gartee gorsoota ulamaa'ii ugaadha dubbatan. Gariin dhukkubni namaa gartee xaxaa'uun kana yookiin dhukkuba wabaa kana deebii inni deemu kanaa akkanaa kana fakkeessanii karatti namni tokko bira fitee, ati maali jennaan, ana balu ganda kanaan fixuu isa deemta, ganda kanaan fixuu nama meeqa, nama 10,000 fixuu deema jennaan, oguu addeemu oguu argan namuma namni inni fixe nama 5,000 taanaan, kaan maaltu fixe, ati 10,000 fixa jettee miti jedhe jennaan, yookaas maqaa dubbannee bu'aa isaa akkana jedhe. Ani irra 10,000 fixa jeetiin deeme, duraanii ani 5,000 fixe, 5,000 hoo, 5,000 waamumaan dhumee jechuu rifatee gammachuu ani harkaan hin qabanne yoo jechuudha. Maal jechuun, sodaan ilmi namaa akkuma Ibnu Qayyim asii jiru kanaa, حمية النفوس عن الطيرة والعدوى, akka ilmoon hooddannaarraa na qabee na dab jechuurraa nama tiisuudhaaf ichumaa hunda qinaala achina itti numaa qabameetiin dhufee. Namni bakka biyya biraattuu sodaataa jira. Bakka durirraa argame san yoo dhaqe sodaa guddaatu itti dhufa. Sodaadhaanis takkanaa kana ilma namaa irraa dabree darbee wanni hojjetu hin jiru. Kanarraa eeggachuu qaba. Kanarraa Ibnu Qayyim akki je, walii galatti, وبالجملة جدمشاشت، ففي النهي عن الدخول في أرضه, نبي عليه الصلاة والسلام biyya san dhaqina, biyya dhukkubnitti argame takkan dhaqina jee irraa nama dhoorku, addunyaanis akkasumatti marraa nama dhoorkaa jirtii miti, wal keessaa hun deemina. Kuni kun shari'aa teenya keessa duraan jira jechuudha. Irraa nama dhoorkuu nabii san keessatti الأمر بالحذر, laal, iftiisaa jechutti nama ajajuu keessa jiru, والحمية, ifeeguu, iftiisuu, والنهي أكن الأمر بالحذر irraa nama baqachiisu, والحمية, iftiisuu, والنهي عن التعرض لأسباب التلف, waan lubbuu namaa balleessu, lubbuu teessan gara badiitti hin darbinaadha. Karaa makiinaa keessa teessee, ani makiinaa sirra baasii miti, ani makiinaa hojjetee gaarii ta'a, makiinaa sirra baasii jettee miti, hin ajjeesina. Kanaaf lubbuu namaa kanaaf keessa وفي النهي عن الفرار منه, ammoo dheessitanii irraan bahinaa jechuu nabii san keessatti maaltu jira jenna? الأمر بالتوكل, tokko rabbi irra ifkaayu, namni rabbi irratti ifkaayu, والتسليم والتفويض, harka kennuufi rabbi isa jala buutamee isaaf hoogganamu, rabbi irratti hirkisu, waa lama hadiisa kana keessa jira jechuudha. Irraan bahinaadhaa fi dheessitanii dachiisan irraa, biyya balaan itti argamte irraan bahinaa jechuu fi ammas achiis hin dhaqinaa jechuu keessatti waa lama asirraa fudhannee jira. فالأول ja ka duraa, irraa ifee achiin dhaqinaa jechuu keessatti, تأديب وتعليم, namni kun naamusa shari'aan islaamaa qabdu eeggachiisuu, nama diin nama barsiisuu keessa jira jechuudha. والثاني, inni lamadaa, irraan dheessinaa jechuun, تفويض وتسليم, dubbii gara rabbii namni hirkisee, hayyama rabbii jala butamee, namni gartee gaa hoogganamuu isaaf harkuma rabbii jirti jee rifrifatee waa jechuu tanaasii miti, achi jiraatu achuma jiraatu. Kanaaf kunoo haala kanaatu jira. Kunoo akka shari'aa teenyaa keessatti nabiin عليه الصلاة والسلام hoggaadha gartee gaa irraan bahinaa, biyya sanirraa dheessitaniitiisi, akkasuma ammas hin dhaqinaas ji'u, kuni iftiisuu jechuu. Dhukkubni wiliidhaas akkanuma akka argamu hamma yeroo tana argamees, kuno jecha nabii kana keessaa hin ba'u oggu takkallee ulamaa islaamaa biratti akkanuma jechuudha. Kanaaf shari'aan teenya duraanuu eegama akkanaa kana namaa gootee. Kanaaf namni wanni jennu, yoo gartee gaa bahuudhaa taate, daldalaa faa dhaqe irraa bahuu ni danda'a. Kuni kana amma kana bira kunnee, dhukkubni kuni eega gartee gaa dhukkuba taate, dhukkuba eega taate, tokko gama gartee gaa amantii islaamaa keessatti akkamin namni gartee irraa eegama, akka barnoota ammayyaa hammaa kanattis akkamin namni irraa eegama, nadaafaa, dhiqatanii, maa ammatti gartee waan adda addaa, gartee ziyaaraa hunda, harka wal fuudhuu hunda dhiisanii, warri silaa badii dalagu hundi meeqaatamii amma gorfamee jiraahu. Ka duraan salaamtaan isaanii ajnabiyyii fi wanni adda addaa hundi wal jirtu, amma namni gaa lubbuu fi nafsii nafsii jechuun dhuftee waan jirtuuf, arra shari'aa jala warri duraan hijaaban hidhannees ammaan tana numaa afaan cuqqollate wanni itti yaantan. Kanaaf Amantiin islaamaa gara iyyuttuu kanatti gartee gaa if eegaa dhukkubsataadhaanis walitti makinaalaa makaminaalaa. Kanaaf wanni jechuu qabnu asitti jalqaba duraa eega gartee kana beeynee gama amantii islaamaatii kanatti irraa eeggatanii gama fayyaadhaati. Dhukkubni kuni arra namni dhukkuba kana qorataa jira. Dhukkubni kuni dhukkuba wabaa akka walii gala jedhamu. Ulamaan islaamaa hangamma yeroo teenyaa kanatti maal jedhaniin amma ulamaan gurgurootu wabaa wabaa feeruus dhukkuba dafee nama dabru kuma Sheekh Uthaymin faan sani rahimahullahu ta'ala. Kanarraa maal jechuu qabna? Naheetiis namni rabbii fi irra if kaa'uu qaba, hadiisuma saniin namaa gaya jechuu iftiisuudhaaf. La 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 dhukkuba kanarraa if eeguudhaaf. Eega argame hoo akkamitti kana malee gara biraa gama fayyaatiinis akkamitti ilmi namaa waan akkam dalagatu dhukkubni kanaa kun wajjin argame ittisuu kanaan wajjin dhoggaadha jennu akka gaariitti of eeggadha. Achiin booda rabbii keessan irratti irkattanii ilmi namaa nagayaan fixata. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanarraa wanni jennu asitti hoggaadha deebine eega eega dhukkubni kun dhukkuba taate. Dhukkubni kana faca'e kun ka gartee addunyaa akka sodaachisee manni barnootaa wanni adda addaa hundi cufamtee namni waan bitatu magaalaa irraa fixee biyya nuti jirru tana keessatti fa'a hangam takka biyya namaata adda addaa hunda guutuu turan namni tarree galee yookiin laayina galee kana dhaabbatee akkatti waa bitatu goggoydee mahallii waa itti bitatan tun galgala yoo ite nama gartuu yoo ganama daftee reeyte malee maaliif namni gartee bitatee bitatee mana galee mana tattaa'u. Subhaanallahi, subhaanallah. Mee ilmuma namaa kana laala, dhukkuba xiqqeenyaaf ilmi namaa ijaan hin garre arkuu dadhaban meeshaa guddisuu laalanii dadhaban. Kanaan rabbiin warra gartee gurguddaa nuutu jajjaboodha nuutu kana jiru hundaa'uu sodaachisee namni meeqa lubbuun namaa meeqaatame itti bahaalaa jirti. Kanarraa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kana dhukkubni kun duuba mee wabaa'a jechuun maalu maali? Dhukkubni akka walii galatti ulamaa'in islaamaa walii galan ogeeyyonni fayyaadha. Ammas dhukkubni feerus jedhamu kuni ka maqaa adda addaatiin haarayamaa haarayamaa oolu kuni akka walii galatti wabaa'a jedhama. Wabaa'a jechuun dhukkuba dafee amma kaan irraa kaan kutu kanuma rabbiin gartee gaa orma garii irratti kanatti buusaa oolu bakka adda addaatti kanuma badii dalagee waan adda addaatiin gosa namaatiif kanumatti buusu kana akkasii wajjin dhukkubni kun dafee dabruudhaaf waan adda addaatiin warra dubbatan ogeessi fayyaadhaa dureen ogeeyyota madda dubbiitiin malee waan takka illee dubbatu. Maaliif shari'aa keenya keessatti akkasuma barnoota fayyaa keessatti akkuma namni kun lafa bu'ee maaliyyuu maaliyyuu akkuma kanaan maaliif dubbii barnoota fayyaa yoo taate la madda dubbiitiin wajjin ilmi namaa waan takka beekee saniin beekumsa saniin dubbachuu qaba. Kanarraa dhageeffadha. Wanni isiniin jennu ogeessi fayyaadhaa dureen ogeeyyota kani aalimni islaamaa Muhammad ibn Ali Shawkaani, Imaam Shawkaaniin kan kitaaba isaa Al-Badru Xaali' bimahaasini بمحاسن من بمحاسن من بعد القرن السابع كتاب سأل البدر الطالع خجام خيستي دبته جل كما درو حرفي دالتي دبته مال جي عالم الإسلام خور سنة الله خلو قال إسا وقيس خلو قال دبته طبيبة بر دري وقيوتا وقال دبته حرفي دالتي لكو سنة ما دبا في جهاتم جهات وقال دبته أكي الشيخ داوود بن عمر الأنطاكي الضرير رئيس الأطباء. لا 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 ogeessa fayyaadha duree ogeeyyota eessa namni kuni dhageeffadha. Bara meeqaan dura, subhaanallah, dhageeffadha waan amma deemu jiru kanaafi dhukkuba fayruusa hama amma deemu jiru kanaafi bara 400 fi bara 445 la 35 bara 435 duratti dhukkubni kana haala akkamii qoratamaas isinii ibsuu jiraanna. Fayruusni kana dhukkubni hamaan akkatti addunyaa garagalche kuni waan har'a addunyaan akkatti Akkatti qorattu wallaaltee yookaan kun meeshuma laalluu hin qabnu jedhanii kunis amma maarree doomasaatuun garree maarree jedhanii kun amma bakka kanatti arganii meeshaa adda addaa hundaatiin laalanii nama isaan qabamee huu dhageeffadha. Nama dhukkuba akka lafeerus hamaa kanaan qabame nuti yoo gallaalle yoo ni qoranna jenne dhageesse sa'aa 24 san keessattuu beekuu dandeenya. Hayi hamaaluma jettaa'u sa'aa 24 arraa miti bara 435 duratti dhageesse. لا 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 ساعة 24 بعد مرور 24 ساعة نملك قبل وان كان كل إنسان كان تدبره اتدبره جتو الرأي قتمو قبا السنين فكجارتي سنين موتين مالي قرتني ورد ماندورا خنا ما مكان بيتي لا لا جرتو خنا أبقى فيالتي إن كنت طبيبا فتعلم يوخا بيت تاتو جيس تاتو بيتا هوي وقوتان ورا ولقدي ولقدي تاتو وني خيس جرتون جرتو دقيفر دوبا سرت وني جنو إمام الشوكاني لو قال دبته وجيس فيال آخر كيجون عالم إسلامات القرآن سامي يعني وهو المتوحد متوحد بأنواع الفضائل والمتفرد بمعرفة علوم الأوائل شيخ العلوم الرياضية سيما الفلسفية وعلم الأبدان القسيم لعلم الأديان فإنه بلغ فيه الغاية التي لا تدرك وانتهى إلى الغاية التي لا تكاد تملك. له فضل ليس لأحد وراءه وعلم لم يكن أحد في عصره مثله. لا لا تجي شوكاني أنا ما خلو قال إمس خلي قرتين ما بيسر رتبتشو تاو أكدت قرتين برنوطة فيروس الكرا خلي المنا ما تقرته أكدت المنا ما خلا بيه. لا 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 أكأني قولوا دوبا لا إذا في أبيون كثير كنت تكتب رتبتن وكما كانت كما شيخ ابن تيمية فرق رتبته غلا مرة كان الرتبته وقيلوا تفيات دكتورنا ما ور خنا خنا قفات وابي خس فقات. لا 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 أجيب كتابا لساني كتابا وقيلوا تفيات خنا خنا بيا أوروبا خيسك أفهم هيك أنت جيل ميت سيقله دوبا كذي داوود كاناتو قوله دوبا تكلا جابر عالم نخوني وقال دوبا تكلا جابر كتابا ساخيست تقرتي نمخوني برا أكجرالت برا إبا في تربة برا إبا في تربة تدوتي ساتو رحمه الله تعالى. هنا قال هو مصنف التذكرة لما كتابة تذكرته للألباب جانين برئيس سني دوبا خنا الروام واي فيا غيستي نمتيني نفيلكم إمام شوكاني دخلا تقم خاني قم قرتي كده وانا تأداتي في سن إيه بابا براد أما إيه ونجن واي فيا خيست كم سنة غلا الرفوع المطيبات بالنبوي خيست لا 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 المثانيت كده دقيفت وقال دبته داود أكن جابر وقال دبته وما أجدت مالي وبمجا إسافي واسدي نمي قرين أكلم ولا قادرة أكلم ماريو راجع خدمان بي ولا قارون وما أول فإسافي جت نبي الرأو في جسم قرته إيه بلام تكبكتك تألقم اللي يسون دري جيلم يخرج به من تعديل الصحة إلى إيجاب المرض خيار قرقرته قالوا كبات جيلما قال مي وانا تقدر ربا خل مربين قرته قبيا دادات عذابات دادات اسمه ها سنن ما نقرته قوان براتنا مولين قيا خنرا أكسي وجه جيلمنسي خنو هذا خلاني أرقما جابر ثم نقل عرفا إلى الطاعون جا إذن وباء جتون أكدت نمي بيخوتي الطاعون يوجعل أتشرد فا سلامو وباء الرقود جيجيرا من ستوكو كغرتي غابيتك خيست أرقمي صوبا سنين نمني دفي أولي قدر رالكم نقرتي فجعين نمني تلومو والوباء أعظم جا قدنا يوتاتي لكم وباء قوجا فيروس هما لكم هما دفي والجو جيتو Akkuma reefuun tana gadiirraa dabarsine maaliif jennaan asitti bal'isee dubbateeti. Jijjiirama adda addaa xaa'uun oguu silaarra gabaabaadha. Ammoo isaan lamaan wal dhufanii bakkatti wal dhufan qabanii. Kanaaf wabaa oguu jedhan akka waliigalaatti dhukkubarra guddaadhaati. Sababa isaa dubbate laal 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 laal. Dhukkubni wabaa jedhanii maalirraa dhufa jennaan hedduun maasiis. Laala amma maal jambiitti ogeessi fayyaadhaa ka biyya Faransaadhaa afaan namni tokko gaadha akka gaariitti irraa ibsa. Duuba dhukkubni kun gaafa dura bineensaa fi dhukkubni kana haywaan adda addaa keessa waan akka qarqarroo haa taatu waan adda addaa keessatti dhufaa namatti duraan hin dabrine egaa amma namatti dabre wanni jaan isaanii orma gartee egaa Chaayinaas akka bineensa adda addaa waan rabbiin hamtuu godhe san hunda nyaatu bineensa gartee egaa hantuutaa saree waan adda addaa nyaatu kana qofaa miti kana hundarraa dhufa Daawud faanis akkasumatti dubbata hatta kafaafiis jedhanii raaratti ala deemtu tunillee wabaa akkana kan ofii buni dheessiti ijaa warra kana nyaatu maal gaafatta laal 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 asirra lola adda addaa ugaadha dubbatu qabroota adda addaa inni gaafa hedduu irraa dubbata lafa hamtuu bishaan hamaamaa waan adda addaa kun hundinuu waan ida'u takka yookiin balaan takka oguu argamte fasaanni tokko oguu dhufe lola adda addaa waan adda waan ajaa'ibaa hedduu asitti dubbate duuba oggaadha jiru. Balaan akkasii oguu dhufte ilma namaatii miti biyya takkatti hamtuun takka oguu argamte wabaayini kanaa oguu argamte laal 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 waalaamatu fasaadul fawaaki midhaan illee tortora badii argamaa nyaannummaan biyya akkasiitti dhufuu amma namni Chaayinaa faarraa bituu dhiise. Maaliif amma gaa bakka biraatu kanuma wal ga'ee jiru kana laal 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 badi kunuu والحيوان وهروب الخفافيش جابر بلانسية مدلة من ايستي وقلة نحو الذباب واني أدى أدى وتغير الجو جا وانا أدى أدى جيجيرة مي هوان ودي فالمي جرا خلق كما ابن القيم تبنى بكي تدبته وتلون الهواء ركنا أدى أدى تأرقما دوما كنرى وقارا قرتي دبتو أكيد إيقنا تعاون وقالا دبتو ماس ويطلق على الوباء تعاون جتون ركوبة قداسة للرتي ندبتما للتلازم الحاصل بينهما طاعو جو جتة سما حاسني قالوا قالنا ما قراياسو قف بينه لا قراياسو خيسة سينا كوري لا جما قراياسو خيسة سينا وبا وما جاني ركوبة ولي قلا خنا أكا ولي قلا تركبني فيروس من مدي ما جرو وبا أكم علماء الإسلام وروا بيه أكسم أجيني فيار ردبة الكراجي إسال لما بكت ولو فلي أدبهني كبا ما أما dhukkuba feerus amma deemaa jiru feerus koronaa keessatti maal jechaa jiran haakimman addunyaadha amma eenyu namni dura isaan qabamu camme ijoollee xixiqqishoo namni dhukkuba kanaan qabamu nama duraan dhukkuba qabu yookiin nama gurguddaa fa'aa jedhanii akkatti raayyaan jirani laal Daawud akki jiru wa asra'u nnaasi halaakan bihi arraa miti bara 435 duratti bara laal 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 namni dura waan kanaan qabamu jala wa asra'u nnaasi halaakan bihi feerusni hamaan akka koronaa kun hoggaan dhufe namni dura qabamee ni dhumu al-atfaalu fal-a'raab la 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 namni dafee qabamee ni ittiin dhumu ijoollee xixiqqishoo akkasii wajjin warra baadiyyaa fa'aa